Seenaa Indii Baartii 2 Baartii lammaffaa. Baartii 2dhaanii hunda isaanii hiikeen fixuu ani darbeen iddoo cimaa isaaniitti hima jechuudha maaliifi saatii tokkoo fi walakkaadha kan inni seenaa dabarse sana dubbate waan ta'eef bagana isinii gosi nafti ulfaataanii otuma kanaan jiranii deebistee maal gootee jaalallee biraa qabatte. Jaalallee biraa gaafa isheen qabattu maraachuun ga'e sammuun dhabe. Isaa booda biyya sanaa gara Finfinnee deemee hojii hojjechuu barbaade. Silkii kiyyaan gurgureen waan hunduma keessaayyuu ba'eera waan ta'eef dura kubbaa taphataa cimaa beekamaadha. Kubbaas dhiiseera, amantii koo keessaas ba'eera, barumsas dhiiseera, maatii koos gateera. Isaa boodatti gaafa isheen jaalallee biraa qabattu bakka kana caalatti jijjiiramuun qaba jedheen goddanyoota kiyya wajjiniin hawwisaa tokko bichaa qabadheetan gara biyya Finfinneetti imale. Achi dhufee hojiin dhabame. Birri nuti qabannee baanee nu harkaa dhume. Mana kiraa waan hin fudhannu dhabne. Hawwisaa tokko uffachaa, hawwisaa tokko immoo afanneetu goodaa rabna turre. Yerootti rabnu sana ani hirribni nan qabu ishee yaada malee. Waan nyaannu hin qabnu, hojiis hin dhabne. Mana uteellaa irra deemneetti biddeen namni nyaatee deebisheetti irraa fi kadhanna. Gaafii immoo isumayyuu hin dhabna. Guyyaa dhabnee isumayyuu hagabuu bullu jira. Hojii barbaacha achis deemnee dhabne. Dirra du'aattis dabarre, dirra du'aadhaas hojii dhabne. Deebinee obboleettiin kiyyaa birri naa ergitee gara biyyaatti deebi'aa nuun jette. Gara biyyaatti deebi'e. Gara biyyaatti yoon deebi'u immoo seenaa isa ishee wajjiniin dabarsee guyyootan ishee wajjiniin dabarseetu deebi'ee natti dhaga'ama. Ammas dagachuun dadhabe. Isa namma kana isheedhaa jedhee siqaayii dabarseyyuu isa namma kana isheedhaa jedhee qullaa bulaa, hagabuu bulaa, tirraafi namaa nyaachaa bule hundumaa isa utoon beekuuti deebi'ee san ammas jaalala ishee dagachuu dadhabe. Gooddanyaan koo jira. Silkii inni hin qayyare. Ani immoo silkii koo nan gurgure. Silkiin ishee na jalaa bade. Akkuma ta'een akkuma duratteetti deebi'een iddootti isheen bataskaana dhattu dhaabadhee eeguun jalqabe. Dhufuu didde. Guyyaa baay'ee dhaabadhee eeguu jalqabe. Dhufuu didde. Gooddanyaa kiyya wajjiniin akkuma ta'e taanii mana deemneet ishee argine. Gaafa ishee arginu baay'ee gammadde turte. Baay'ee nutti gammaddee maaliif baddee naan jette. Yoo ani sababii keetiif hin bade jedheeni akka isheen aartuun barbaadu. Akka isheen waa'ee kootiif jettee kaffa'amtuun barbaadu. Ayeefumaan badeen jedheen. Otuma kanaan jirruuti guyyaa tokko gooddanyaa isheettiin siqe. Gooddanyaa isheetti siqeen waan jiru hundumaa itti himadhe. Waan jiru hundumaa gaafan itti himadhe jedhu isheen immoo dabarsiteet isheetti himte. Dhukkuban isheedhaaf dhukkubsachaa ture waan hundumaa dabarsitee gaafa isheen itti himtu isheetti himte isheen immoo dabarsitee. Ganama isaa gaafa mana barumsaatti argu baay'ee kaffa'amtee jirti. Fuulli ishee sirrii miti. Maal taate fuulli kee sirrii miti? Waa taate tanatti miin jedheen. Akkas naan jettee deebistee. Ati sanani guyyaa tokko dabbarame fuula koo laaltee narratti barte. Ani garuu isatti waggaa hamma kana guutuu anaaf jettee cinqamaa, anaaf jettee waan hin taane taate barumsa kee gattee, maatii kee keessaa baatee, hojii kee gattee waan hin taane taate ani guyyaa tokkoyyuu sirratti hin hubanne. Ati garuu guyyaa tokkoon waan anani ta'e fuula koo irratti laaltee barte. Ani cakkaanyiidha. Ani siif hin ta'u naan jette. Otuma kanaan jirruuti deebi'een jabaadheen gara barumsa kiyyaatti deebi'e. Barumsa kiyya kutaa 12 xumureen yuunivarsiitii gale. Yuunivarsiitii gallee gaafa jennuanii fi isheen yuunivarsiitii tokko keessa galle. Akka yuunivarsiitii tokko keessa jirru dhaga'eera. Guyyaa baay'een ishee barbaadee ture. Guyyaa baay'een ishee iyyaafadhee ture. Guyyaa tokko garuu wal argine baay'ee gammanne. Anis nan gammade isheenis hin gammadde. Jaalallee ishee sana wajjinii wal lolanii addaan ba'anii jiru kan jedhu dhaga'e. Otuma kanaan jirru guyyaa tokko hiriyoota koo wajjinii nan si barsiisaa,
naan jettee mana dhugaatii deemna naan jettee mana bunaa na fuutee deemte. Hiriyoonni ishee akkas jedhaniin inni siif jedhee aarsaa kaffale sun inni siif jedhee jireenya isaa balleesse sun isa kanadhaa ittiin jedhani. Eeyyen isuma kanadhaa ittiin jette amanuu dadhaban. Xalayyaa isheen dura naa barreessitee naaf ergite boorsaa kootti baadheen deema waan ta'eef boorsaa koo keessaa fuudheen itti agarsiise. Baay'ee garramamani. Ati nama bareedaadha. Umurii keetiin nama xinnaadha. Waggaa 15ttidha kana keessa kan hin galee jedhe. Umuriin kee nama xinnaadha. Abbaa faqqade jaalachuu dandeessa. Maaliif akkas of gootee garuu naan jedhan. Ay jaalalli inni na qabeessa nama tokko amanee kan koo godhachuu malee nama biraatti daddarbuu miti jedheen. Ammayyuu nama biraan jaalanneeree naan jedhan gaaffii natti baay'isan. Lakki an ammayyuu nama kamuu hin jaalanneen jedheen. Shaamarri bareedduun tokko gibbii keenya keessa jirti. Ishee jaalachuu qabda. Dhiirota baay'eetu barbaada naan jedhan. Addisee jedhaa jiran mootii mucattii jechuudha. Gaafa isaan akkas jedhan ay gaaffiitti hin baay'isinaa dhiisaa hin cinqinaa jetteen. Gaafa isaan nama biraa jaalachuu qabdattiin jedhan baay'ee aarte turte. Isaa boodatti achi baatee mucaan wayii tokko wajjiniin guyyaa biraa otoo isaan taa'aniitiin arge. Mucaan suni imimmaanii ishee wajjiniin taa'ee haasa'a. Isheen garuu didaa jecha hin taanetti darbachaa wajjiniin teesse turte. Ana arginaan garuu baay'ee rifattee kaate. Gara kiyyatti deebite. Ay isatu na rakkisaa jira malee ani jaalala sarraan qabu naan jette. Naa hirraanfatu jedhee abdii narraa kutatu jedhee waan baay'een godhe. Garuu immoo akkaataa inni ta'aa jiru na gaddisiisaa yuun itti siqee wajjin haasa'aa naan jette. Isaa boodatti hiriyoonni kiyya ammas dabalanii akkas naan jedhani. Nama jaaladhuuti ishee dagatta naan jedhani. Ammallee isa yuunivarsiitii galee ishee dagachaa hin jiru. Otuma mucaa tokko wajjiniin haasofnu jaalala jalqabne walitti sinne. Isheedhaaf yaaduurraan kan ka'e nama hin jaalatiin nan jaaladhe. Maaliif sababiin isaa siqaayii nani dabarse adagaa nani keessa dabarse na jaalattee isheen na dhabdee akka isheen kana keessa seentu hin barbaadu waan ta'eef inna nani miidhame yuun ga'a nama biraan miidhu jedheetan ishee jedheen ishee wajjiniin jaalala jalqabe. Jaalala jalqabne garuu ani isheen jaaladhe malee ishee sanatu jaada koo keessa jira. Ani ishee yaada ani isheen barbaada. Shaamara biraa wajjiniin ta'uun barbaadu. Keessumaa gibbii isheen keessa jirtutti daree tokko keessa otoo jirruuti ishee bukkeetti shaamara biraa wajjiniin ta'uun barbaadu. Akka isheen natti gaddituun barbaadu. Garuu dirqama natti ta'e. Mucaa sana miidhuun barbaadu dheetanan ishee wajjiniin ta'e. Otuma kanaan jirru mucaa sana maaliif bu'aa maal ta'eettiin jedheen gaafadhe. Yoon itti mees hin dhaga'u. Nama faaraa maatiin isaa harka hiyyeessadha. Hojjetee jijjiirame maatii isaa jijjiiruu qaba. Umurii kanatti waan akkasii keessan galiin jennaan na dide naan jette. Gaafa isheen akkas naan jettu baay'een boo'e. Isa nani siif jedhee dabarsitu argiteetta ta'e ati akka kanatti hin dubbattutti hin jedheen keessa kootti boo'e. Maaliif boosaa naan jette. Ay ofumaan boo'a. Seenaa kaleessa dabarsine ilaalee tan na boosise hin jedheen. Isaa boodatti addisee wajjin addaan faffagaachuu jammarre. Walirraa hihiiquu jalqabne. Anis jabaadheen gara amantii kiyyaatti deebi'een dura amantii kiyya keessaa nan ba'e. Amma garuu gara sanatti deebi'ee jabaadheen barumsa kiyyas baradheen maatii kiyyaatiif eebbifame. Haadha kiyyaa eebbifame. Haati kiyyaa guyyaa hundumaa imimmaan dhangalaasti turte. Guyyaa hundumaa boosee turte. Ani haadha kiyyaaf maatii ishii keessaa mucaa hangafaati. Mucaa hangafaa irra immoo alaafinnati baay'ee jira. Hammaatiyyuu dhiiseen ani yoo fi kooti boolatti gale. Garuu deebi'een karaatti na buusi. Karaa kaleessarraa jalladhee irratti na deebisu jedheen karadhe. Baradhee barnoota kiyya xumure. Otuma kanaan jiru guyyaa tokko addisee irraa fagaadhee jira waan ta'eef eebbifamtee FB irratti suura ishee arge. Isaa boodatti gadi siqee xinnoo turee qalabatii godhattee heerumuu ishiin arge. Gaafan arge baay'een gadde. Isaa boodatti garaan kutadhe. Abdiin kutadhe. Anis jabaadhee gara barnoota kiyyaatti deebi'e. Gara hojii kiyyaatti deebi'e. Humna godhadhe. Hojii kuusan kaleessa dhiisee sitti fufe. Kuwaasii kuusan kaleessa dhiisee sitti fufe. Nan jabaadhe.
hiriyoonni kiyya kaleessanani wajjiniin barachaa kuwaasii keessallee wajjiniin taphachaa ture ji'atti birrii 100,000 nyaatu. Warri kaan immoo hojjetanii hojii isaaniitiin mana bitatanii makiinaa bitatanii waan hunda qabu. Ani garuu isheedhaa jedheetan duwwaan ta'e homaayyuu hin qabu. Waan tokkoyyuu hin qabu. Amma garuu jabaadheen gara hojii kootti deebi'e. Eddan jaalala ishee keessaa bahee akkas jedhee murteesse. Yoon dubartii tokko jaaladhee wajjiniin deemuun barbaadu. Gaafan fuudhu dhaabbataasaa yoo Rabbi naaf eeyyame. Kun jireenya kooti jedhee naman amane. Gaafumaan fuudhee manatti galfachuu barbaaduun haadha manaa kooti jedhee fudhadha malee deebi'ee ri'aa gooddanyummaa jaalalleedha jedhanii isa yeroo wajjiniin dabarsan isa wal jaalatanii bultiitti seenan abadan itti seenuu dheetan murteesse. Gooddanyoonni kiyya baay'een isaanii otoo jaalala keessan turiin akkamitti gara gaa'ilaatti seentaa shaamarroota laalladhuuti jaaladhu naan jedhu. Ani garuu addisee irratti waan baay'ee baradheera waan ta'eef beela'eera, dheebodheera, daareera, goodaa buleera, darajaarra bulee beeka isheedhaaf jedhee waan ta'eef itti deebi'uun sodaadhe. Seenaan kaleessa darbe waan baay'ee na barsiisee har'a gara amantii kiyyaatti deebi'een jabaadhee kunuu iddoo kanan gahe. Addiseen immoo heerumtee nama gaa'ila godhate taatee abbaa manaa qabdi jedha indiini. Ani darbee tan irraa isinii dubbadhe akkam jirtu hordoftoota seenuu YouTube nagaa keessanii nagaadha galata Rabbii. Isinillee baga nagaa taatanii dhugaa dubbachuu seenan indi baay'ee bakka onnee nama tuqaanii dammoo waan baay'ee nama barsiisa waan baay'ee irraa hubadheani keessuma Eriik jechuudha. Eriik yaada kana keessa ture. Baay'ee tokko rabbashamaa ture jechuudha. Baay'ee jeeqamaa ture. Indiin har'a kana hundumaa dabarsee laala. Waggaa 7 guutuu namni mee laala waggaa tokkoyyuu hammam akka ulfaatu waggaa 7 guutuu ishee jaalala kanaan siqaa. Isheen otoo ishin jedhiifin ishee jaalachaa otoo isheen dhiira biraa wajjiniin taatu ishee jaalachaa waggaa 7 guute laala. Waggaa 7 boodatti isheen gaafa heerumtu jireenya ishee keessaa baay'ee ulfaata. Dhugaa Rabbii akkam jirtu hordoftoota seenuu YouTube nagaa keessan nagaadha galata Rabbii. Warri mana kanaaf haaraa taatan subscribe godhaa nutti dabalamaa faamilii nuu ta'a. Ani darbee tan iddoo cimaa ishee isinii dubbadhee sa'aatii tokko walakkaa hiikeen fixoodheeni nagaatti naa bulaa qima moochee.